Naimadaa suukuni ammam dhugaan baay'isoo yootuma haasaa kee dhaggeeffatanii fixinidha kan isaan komentii godhani uummanni asirra jiru sigale namni kuni maaliif kanaase maaliif akkas jedhe heddii akkasitti immoo maal balleesse akka akkasitti balleessee jira garuu kuni dhugaan elaaf elaameetiin sigale akka dhala Oromoo tokkotti elaaf elaameetiin walirra dubbachuudha malee akka isaan video kutanii heddee fokkisaa kutanii fiiganii kanaanii anis miira isaanitti naasaani sanaan utuu naasee waan biraa dhalata siigalee kanaafiyyuu ani yennaan viidiyoo hojjedhu of ta'een hojjedhu ganda koo bakka bu'ee miti siigalee Oromoo ta'een akka Oromootti dalaga badiin balleesseef anitti gaafatamu ana qofaa kooti siigalee matti haati koo bakka nani dhaladhe barbaadanii maal jedhanii arrabsanii tokkoyyuu hin jiru maaliif saba isaanii yookaanis ganda isaanii maqaa waamee hagan arrabsinetti nama dhuunfaa lama sadii walitti qabamee jiru sanarraa dubbadhees dhiisees aanaan qofa laallata malee ganda koo waan laallatu hin jiru siigalee ijoolleen gandaa fiigdu yeroo hundumaa tokko fooloorsii barbaachadha inni lammataa laayikii barbaachadha kuni beekamaadha isaan alaa wanti isaan fidanii tokkoyyuu hin jiru lafarratti jechuudha so xinnoo beekamtii miidiyaa kanarratti gaafa qabaattu immoo afaan kee waan ba'u akkuma ati amma jette eeggachuun dirqama siigalee nama agataatetti immoo akka tasaa dogoggoruu dandeessa dogoggora keessana beekte dhiifama yoo gaafatte immoo beekumsi kana caalu hin jiru akka kotti siigalee kanaafiyyuu ani har'as boorus iftaanis namoonni as jala jirtanii viidiyoon barbaade eddeenaa ta'etti ta'eera eddeenaan taanitti immoo kun hin taane nanaasa maaliifi platformiin tiktaakii kana kan inni banadhee kan Oromoo qeequu fi kan Oromoon guddisuun immoo guddisuu fi kan inni banadhe siigalee kanaaf iyyuu soolan achi lixees hojjechuun mirga kiyyaa akkasitti na hubadha garuu viidiyoon ani hojjedhu sanarraa muffii yoo qabaattan keessaanis haa ta'u komentii jalattis akka dhala namaatti akka haati abbaan qunoxxotteesi guddisteetti seera qabeessaanii yoo gaaffii na gaafattani komentii kee jalatti meeshin godhe sii deebisuu nan danda'a sini galee kanaaf elaaf elaameen barbaachisa ani ganda namaan arrabsine ganda namaan tuqne waan natti fakkaate waan hin arge tokko bahee dubbadheeraa bakka dogoggora jiraate jettanii hiitanitti immoo dogoggora sanaaf dhiifama gaafadheera garuu boorus iftaanis ijoolleen keessan ba'anii ennasaan saba kamiyyuu haa ta'u ennasaan arrabsan ennasaan maal jedhanii akkasuma dhaabbattanii ilaalina akkuma arra fiigaa jirtanii kanatti ummata keessaniif fiigaa ummata keessaniif hojjedhaa boorus iftaanis ani tiktookii koo gubuu miti tiktookii koo akkasin cagadaa ooltan hunda keessan nan beeka ani fooloowersi 1,000 qofan barbaada 1,000 dhageettii nama miliyoona 2 olii dhageettii koo waan yaada koo keessa jiru dubbadhee dhaggeeffachuu nan danda'a ummata koo kanaafiyyuu tiktookii irraa dhimma hin qabu uummanni koo bichaan waan ummata koof ta'u argadhe taanaan nan jajjabeessa waan ummata koof hin taane yoon arge garuu dhugaa dubbachuuf boorus iftaanis har'as wanti duubatti na deebisuu hin jiru yoon dogoggore immoo dhiifama ummata bal'aadha waan ta'eef ani ummata bal'aa sana keessatti dhaladhee guddadhe waan hin ta'eef dhiifama gaafachuun dirqama narra jirudha akkasitti hubadhaa isiniin jechuumaaf tole. Aye, soli galatomi ulfaadho ela waa tokko si haa jedhu akka kotti jechuudha. Mucaa dheengaddamee mucaa ela dhuguma isa dhugaasitti dubbadha mucaa bal'inaa jedhamu yoo viidiyoo sana laaltetti ta'e mucaa wanni Arsenaalittis fakkeenya wayiifan sii kaase Manchesteritti gooliin galus mukti galus not my business jedhe. Ela dhaggeeffadhu. Viidiyoo kana qofa muramee dhufe sooshaal miidiyaa kanarra. Viidiyoon sun viidiyoo sa'aatii 1:55. Namni viidiyoo sana dhaggeeffate waan jireenya isaa guutuuf isaa ta'u ekonomiin keessa jira. Haalalli keessa jira. Barnoon wanti keessa hin jirre hin jiru. Sitti nima. Waan sana keessaa jechuudha. Garuu bakki jarri namoonni fuudhanii ba'an namoonni ajandaa barbaadan namoota muraasa. Bakki isaan fuudhanii ba'an. Maal jedhee deebisee agartee
Inni dheengadda deebii kenne anatu mana namaa dhaqee mana keessa waan hin dhufeef waanuma qabdaniin na keessummeessitan anati dhufee bilbila keessan keessatti argame waanuma qabdaniin na keessummeessitan maaf na arrabsitan isiniin hin jedhu yoo fakkeenyaaf na arrabsitan yeroo sanan taa'ee faan buna dhuga ta'uu danda'a jedhe. Arrabsoo guddaa waan hin gochuu barumsa guddaadha. Maal si jechuu barbaade arras Soolan boor dogongoruu danda'a, of course dogongoruu danda'a, namni hin dogongorre hin jiru. Soolan gaarii hojjeta, gaarii hojjeta. Bakka ati gaarii hojjettetti gaarii hojjette si jedhuun qaban akka namummaatti, akka oromummaatti. Si galee fakkeenyaaf wanti anaaf si nama har'a waliin fideen waa sobsiisu irra guddaan oromummaadha. Irra guddaan oromummaadha. Amantaan qofa amantaan tokko miti. Ani muslim, ati kristaan. Oromummaa waan gidduu keenya jiruuf waan tokko waan irratti waan waliin qabnu kana irratti kan waliidha. Waan waliin qabnu irratti waan waliin hin qabne immoo walii kabajaa deemna. Fakkeenyaaf ani maaliif inni viidiyoo kana gadi ba'ee dalagee sirbii nan ilaallatu waa'een Soolan na ilaallata akka ajaa'ibaatti na ilaallata. Ituu ati waa'een koo sin ilaallatu na jette maqaa Oromoo miti jedhu an Oromoo miti jedhi gashi bakka itti gasha yoo jiraate yookaan afaan Oromoo kanas abbaa gashituuf yoo qabaatte gashi gaafa sana waa'een kee na ilaallatu yookaan namummaa ati ilmoo namaadhaati namummaarraa yookaan gara malaayikaa rabbiitti yookaan gara seexanaatti jijjiiramuu qabda. Waan sanaan ala waa'een kee akka ajaa'ibaatti na ilaallata. Ituun ilaallatu ta'eeti as sooshaal miidiyaa irra baatee viidiyoo dalagdee viidiyoo kee irratti namni koomentii laatee atis kan namaa irratti laattee waan hawaasaaf ta'u fakkeenyaaf namoota eenyummaa isaanii hin beekne warroota afaan keenya hin dubbanne viidiyoo isaanii diyuutu goona. Maaliif wantichati hawaasaaf ergaa qaba. Isa hawaasaaf ergaa hin qabne waan kanaan fayyadamiina. Wanti kun sirrii miti isin balleessa jennee irratti dubbataa jirra. Sababaansa waan nu ilaallatuufi. Si gala ammas irra deebe wanti si jedhu namni nama arrabsu kutaama kamiyyuu bakka hin bu'u. Amma mucaa sanarraa waa'ee mucaa makaase viidiyoo hojjechuuf jedhee achi keessatti maal jedhe beektaa mucaan sun na ajaa'ibe nama umriin naan gadiidha. Umriin isaa 20 jalqabaa keessa nama jirudha. Hakkii jedhe waan ajaa'ibaa ati eessatti dhalatte tu na jedhaniiti ati warra eessaa dhadhaniitu na gaafataniiti an Oromoodha jedheen itti maa'edhe. Maaliif ennaan yeroo ammaani bakka akkasiitti dhaladhe jechuun gaafati bakka akkasiitti dhaladhe jettu namni gandummaatti achi galaa'edhe. Fakkeenyota garaagaraa kaasee bunaa Finfinnee kana keessa namni yeroo buna dhuguu jedhe nama ganda isaa biraa malee dhaqeen nu godhe. Agartee sadarkaa gandummaan kee agartee rabbii jedhi Soolan. Amma kanaadha. Iyyuu ati waan dubbattu kanarratti akka uumaan sirraa beekutti dubbatta taanaan akka hawaasni jaallatutti dubbatta taanaan hawaasni kunoo gadi bu'ee waan gadi bu'ee haasa'a. Kunoo eenyu maqaan fakkeenyaaf ajadamsaa iddootiin fudhadhu waraqaa iccitii sana.